Audio Jungle. Audio Jungle. Barataa yuunivarsiitii Ameerikaatti baratu kan Falastiin hiriira yeroo ammaan dura hiriira bahamaa ture irratti hidhamuudhaan guyyaa 100f erga hidhameef booda immigireeshinii Ameerikaadhaa doolaara 20,000 gaafate. Dargaggeessi lammii Falastiin kun immoo hiriira lammiilee isaa kan Israa'eliin dhumaadhaa jiran irratti hiriira guddaa irratti hirmaachuudhaan yuunivarsiitii keessaa gadi ba'ee wayita inni hiriira kana irratti hirmaatee mul'ate. Immigireeshinii biyyattiitiin qabamee hidhamee guyyaa 100f erga hidhameen booda ergaaniif dhiyeenya kana gadi dhiifameef immoo doolaara 1,000 doolaara 20,000 beenyaa isaatis gaafatee jira. Doolaarri 20,000 inni hidhameef kun immoo barnoota yuunivarsiitii isaatirraayis ergaaniif hidhameef hanga guyyaa 100 erga tureef booda ammaaf immoo gaafa inni gaafate kun biyyoota Ameerikaadhaa maraas kan ajaa'ibsiise ta'e. Dargaggeessi kun immoo lammiilee isaatiin mana hidhaadhaatii fi akkasumas nyaataaf dhabbiidhaan akkasumas rakkoo adda addaatiin miidhamaadhaa jiraniif sagalee guddaa ergaaniif ta'een booda Ameerikaan immoo dargaggeessa kana hiriira guddaa Falastiin Ameerikaatti geggeessite irratti hirmaachuu isaatiin barataan beekumtii qabaachuu isaatirraa kan ka'e qabamee akkaaniif hidhamee dubbatama. Lammiileen Falastiin hedduun isaanii immoo humnoota Israa'eliin dhumaadhaati jiran jechuun ergaaniif inni hiriira kanarratti hirmaateen hirmaannaa kana booda hidhamuu isaatiinis biyyoota isaaniitis akkaan ajaa'ibsiiseeti jira.